Ibsaan dhufee na wajjin hisaabee si malee ajandaan barbaada. Ayi moditara harki keessan naaf haa ta'u aamin jedhaa deemaa moditara naa gadhiisaa deemaa. Moditaroonni koo moditara naa gadhiisaa deemaa. Anicho welcome baga dhufte hojii hojjedhu. Block not mute. Naal abu shakluu geessi blockii keessa geessi injiraan injijjii tuu miila sii ol kaafte sooliin miila sii dhumaa ka dugda shamarraniitiin jiraattu geessee ka Dubaayin keessa teessee dugda shamarraniitiin jiraattu naalabu shaklak ganaan nama 3000 4 irratti si saaxila naalabu shaklak jedha quba funyaan kee si kaan sitti hima dhageessee baalagee afaan ati beektu baalagee afaan inni beeku ittiin haasa'uun gaariidha. Ibsa abbaa jaalalaa torbee kana guutuu maqaa kiyya haasa'a. Ibsaa maal narraa qabda? Kabajaan na waame, sheer natti godhan, dhaqe, turumba duun, ibsaan bakka jedhe jedhan dhaqe, maal narra barbaaddan? Maallaqa ummataa fide. Maallaqa isa kam? Maallaqa walloo, maallaqa jedhe. Yaa ummata keenya, maallaqa walloo yoo isaaba taate, tiktook keessa galii naan jedhanii liqaambaroonni kayroo taa'ee na arrabsiisu guutuu. Sini galee? Irra galee nama 3000 wayirratti argitan moo hin argine? Argineerra. Maallaqicha eessa dhaqe? Ammaan na dhibe inshaa Allah Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa qilee abuusan feetan. Mootummaa miti dhageessanii mootummaa miti fedhanu wallaahi aguban hin gaafadhu nan gaafachiiftan. Jarana namni yoo dubbii nama barba yoo namni dhiise namarraa goruun beektanu akkam saasan gaamote na gootani. Dheengadda miti ajandaa narraa dhaabuun keessan. Ajandaa barbaaddanii ajandaa sin zalaalam aalamii gandaan irratti wal nyaattu kayroon akkamitti jirti eenyu akkamitti jira eenyu akkamitti jira dirasii gadi bu'eetan dhageesse ragaa telegiraamii waliin sagaleen barreeffamni jinniin warri gadi baatanii akka jaljeessaa jettanu Stop. Narraa gori. Narraa gortaa gori giddii kee funyaan kee qabeen ofirraa si gorsa gori narraa. Warra kayroo jirtanu nan jedhaa jiraan. Nama biraa miti addatti. Narraa goraa karaan keessan kan biraati karaan keenya kan biraati. Gargaarsa amma gargaarsa gargaarsa jedhaa jirtanu kaleessa dheengadda Yaa ummata Oromoo mana biraa narraa jijjiiraa gaafan jedhee kadhadhu tokko hin jirtu. Inshaallah gargaarsi giiftiin godhamu ummanni irratti naqee jira. Gargaarsi giiftii gaafa dhaabate teenyee wal ilaalla hundumaaf rakkoon qabu. Geessee?